Ni jaalatta, ni dhabda. Hamileen si caba. Ni jaalatta, ni dhabda. An bareedaa miti, kanaaf nan jaalanne jetta. Ni jaalatta, ni dhabda. Ammaas bakka namni nan jaalatu jettee sitti dhaga'ama. Garuu waan guddaan takka taatiin hubatin maal yoo kan jennu taate, Rabbiin nama jaalaturraa waan isa miidhaa fageessa. Nama jaalaturraa nama isa hin jaalanne fageessa. Kanaaf bakka silaa alhamdulillah jettu dhiisteeti namni hin jaalatu, ani bareedaa miti, ani fokkotaadha jettee gadaantummaan si dhaga'ama jechuudha. Kanaaf namni nan jaalatu, inni nan jaalatu, isiin nan jaalatu, nan jaalattu jettee gadaantummaan sitti hin dhaga'amin. Nama jaalaturraa Rabbiin nama hin jaalannee fi waan fokkottu fageessa waan ta'eef, nama yeroo jiruu teetitti dabalame gammachuu si fidu, nama hoggaa jiruu teetitti dabalame raahaa argattu, nama yeroo jiruu teetitti dabalame tasgabbii fi gammachuu argattu Rabbiin si qopheessee jira. Kanaaf Rabbiin waan godhu hundaa'u khayriif godha. Hamtuuf hin godhu, namaas hin miidhu Rabbiin. Kanaaf waan Rabbi sirraa fageesse alhamdulillah jii qeebali. Ta Rabbi si kannees gammachuudhaan alhamdulillah jii qeebali. Abalu fokkotaa, abalu bareedaa, waan akkanaa bira hin jirtu dubbiin. Kanaaf waan Rabbi si kanne alhamdulillah jii qeebali. Ta Rabbi sirraa fageesses baga Rabbi narraa fageesse jiiti alhamdulillah jii. Na hubatte jeetiin amana. Teenya oluma. Galatooma.